Akkam jirtu nagaan lafa jirtu hunduma keessaniif haa ta'u ana obboleessa keessan firoomsisii odeeffannoo wanti bara argadhe gara keessanitti dhiyeessaa na waliin tura. Tajaajila Turkii ergamootaa fi raajotaa waliin wal simsiisuuf qophaa'e irratti waldaa CJ kan Christ Jesus TV jedhu Apostle Tamiratiin qophaa'e raajonni fi akkasumas lallabdoonni barsiisonni wangeelaa paastoroonni Itoophiyaa keessa jiran baay'ee beekamoo ta'an chaanalii dhuunfaatanii kan qaban kanneen akka chaanalii CJ Christ Jesus TV, Presence TV, Holy Jesus TV akkasumas illee kan Christ Army TV fi kanneen kana fakkaatan baay'een isaanii kan akka Hinok fa'aa kan akka Prophet Darresoo fa'aa kanneen akka Jaappii fa'aa kanneen akka chufa fa'aa irratti argamanii akkasumas maatii isaanii waliin namoonni beekamoo jedhamu Itoophiyaa keessatti egaa karaa amantaa kiristaanaatti waldaa chaanalii gurguddaa qabaniif waldaa gurguddaa keessumattuu magaalaa Finfinnee fi Itoophiyaa kana keessatti fi gara biyya alaa keessatti illee fudhatama guddaa qaban har'a waldaan kun waldaa niitoorkii yookaan immoo walitti hidhiinsa ergamootaa fi raajotaa sagantaa jedhuun qopheessitee namoonni koomii lakkaa'aman waldaa CJ irratti argaman irratti hirmaatanii sagantaa ho'aa sagantaa addaatu gaggeeffamee ture. Dhugumaan bara kana keessa bara raajonni ni fi ergamoota ofiin namoonni ofiin jedhan kun ofiifitti charchii banatanii hunduu addunyaa mataa isaa keessa jiraatu malee addunyaa macaafa qulqulluu fi akkasumas immoo addunyaa waaqayyoo irraanfatanii yaadamtaan isaanii keessa jiraatanitti kun walitti hidhiinsi kun dhufuunsaa yaada waliif qaban yookaan immoo jaalala obbolummaa waliif agarsiisu akkasumas immoo waliif yaada garaagaraa kennu inni tokko yoo balleesse akka sirreessuuf inni tokko immoo gaarii daandii gaarii jiraati daandii gaarii akkuma itti fufuuf sagantaa qophaa'e dhagaa egaa sagantaa kana kan qopheesse waldaa CJ yookaan immoo Christ Jesus TV kan Apostle yookaan immoo ergamaa Tamirat Tarekegndha. Tamirat Tarekegnd jechuun nama guddaa Itoophiyaa irra darbee addunyaa kanaaf nama waaqayyo dibee kaase dhagaa. Apostle Tamirat Tarekegnd jechuun nama Lobbaawurtti dhalate garuu magaalaa Jimmaatti guddate yeroo darbee magaalaa Finfinnee irraa bara 2015 keessa natti fakkaata gara ganna keessa konferensii cimaa tokko magaalaa Jimmaatti qopheessanii anillee dhaqee irratti argamee ture yeroo sana yuunivarsiitii Jimmaa waan barachaa tureef dhaqee irratti argameera. Dhugumaan ayyaanni waaqayyo namarra jiru nama cimaa nama addaa nama bakka dinqisiifatamaa nama waaqayyo dibee kaase nama Itoophiyaa irra darbee addunyaa kanaaf illee bakka gargaraatti deemee tajaajilu waan nama ajaa'ibu dandeettiin afaan qabu dhugumayyuu bakka baay'ee nama ajaa'iba. Duraan barsaa yuunivarsiitii akka turee fi barsaa afaan Ingiliffaa akka turedha kan haasa'amu amma odeeffannoon kun dhugaa akka ta'e hin beeku garuu kan bara dhaabbatee addunyaa garaagaraa deemee yeroo inni biyyoota Eeshiyaa keessa jiran Ameerikaa Yurooppii keessa deemee biyyoota garaagaraa namoota beekamoo fi bebbeekamoo ta'eef biyyoota garaagaraa deemee yeroo inni tajaajila karaa garaagaraa ni mul'ata. Dhuguma nama addaati. Sagantaa kana qopheessuun isaas immoo hagam niitoorkii yookaan immoo walitti hidhiinsa apoostilii fi piroofeetii kan jedhu yookaan immoo ergamoota raajota gidduutti uumuudhaaf akka yaadedha kan agarsiisu. Ani akka kiristaanaatti baay'een gammade gaafan kana argu gaafa akkas raajonni biyya keenyaa maqaa qaban yookaan immoo ol kakka'anii jiran jaalala guddaa walitti agarsiisanii akkasiin sagantaa bareedaa qopheessanii namoonni kaanis akka irratti hirmaatan godhanii karaa ganaan gaafa wal tumanii wal maddii dhaabbatan baay'ee namatti tola. Amma yeroo ammaa kana wanti mul'achaa dhufe namni baay'een chaanalii mataa isaa banatee addunyaa mataa isaa keessa bifa qarshii irratti fookas godhee beekamtii fi keessumattuu qarshii viyuu yuutuubii irratti argatu akkasumas immoo akkamittiin beekamtii akka argatuu fi diyaasporaa irraa qarshii gurguddaa akkamitti akka argatanii madda galii mataa isaanii godhatanii konkolaataa widdii ta'e mana widdii ta'e yeroo garaagaraatti biyya Ameerikaa deemanii maatii isaanii fudhatanii bashannanii jireenya lafa kana irratti akka gannati jireenyi isaa heaven yookaan immoo jannata jenneessa boru abdii lubbuudhaaf fe'in isaan immoo fooniidha jiraachaa akka jiran baay'een isaanii hin beekna. Egaa kanan wajjii wal qabatee kun akkuma jirutti yeroo tokko kan namni wal dhaga'uu dhiisa addunyaa taasaa keessa jiraata. Waldaa tokko keessa miseensi yoo jiraate fakkeenyaaf tajaajilaan tokkoof tajaajilaan kan biraa yoo wal dhabe inni tokko baheetu waldaa kan biraan badhaadha malee lakkii natu balleessi yookaan immoo situ balleessi balleessaa kana waliif dhiisneetoo araada buusneetoo gara waaqayyootti deebineetoo tokkummaadhaan jaalala obbolummaatii waaqayyoon tajaajila kan jedhu baay'ee xiqqaatee jira bara kana namni akkas jedhu badaan jiru. Garuu immoo bara kana keessa egaa Apostle Tamirat Tarekegnd ergamaa waaqayyoo namni jaallatamaan namni guddaan akka kiristaanaatti qabnu keessumattuu immoo namni kun nama Oromooti mucaa Oromoo garuu mucaa addunyaadhaaf dibamee ka'edha. Namni kun sagantaa kana bareedaa akkanaa qopheessee dhiisuu isaatiif waaqayyo daddabalee mana kee eebbisuu jechuun barbaada. Namoonni chaliituu keenya faalaa ta'an subscribe gochuu akka hin dagatinaa ana obboleessa keessan firoomsi hanga dhumaatti waan waliin tursaniif
nagaatti galtawaa.